Harka fuunee shamaa akkam jirtu kabajamoo dhaggeeffattootaaf daawwattoota Keelloo Miidiyaa odeeffannoon guyyaa irraa of harkaa qabnu kunooti. Humnoonni waraanaa mootummaa akka shaakalaatti dubartii ulfaa keenya ajjeesan jechuun hawaasni Oromoo Gujii yaada isaanii kennatan. Lola waraana bilisummaa Oromoo fi humnoota mootummaa gidduutti waggootaa walitti fufiinsaan deemaa jiruun rakkoon nageenyaa ulfaataan hawaasa nagaa quunnamuu itti fufeera. Humnoonni waraanaa mootummaa bakka waraanni hin jirre bakka nagaatti uummata keessatti dhukaasuun ajjeechaa naasisaa raawwachuu itti fufaniiru. Balaa waraanaa kanaan hawaasni nagaan gaaga'amaa akka jiru dhaabbanni Fannoo Diimaa torbanoota darbe keessa ibsa baasee hubachiisuun isaa kan yaadatamu. Kuta'ee tibbana godina Gujii aanaa Sabbaa Boruu ganda Siree Buqqeetti dubartiin ulfaa ji'a 9 ooyiruu keessatti rasaasaan ajjeefamuu Keelloo Miidiyaan gabaasuun kan yaadatamu. Dubartiin kun maqaan ishee Aadde Suyyee Quxxuulaa yoo ta'u, daa'ima ishee hangafaa akka waggaa 6 ta'e waliin midhaan irraa jaldeessa eeggataa bakka jirtutti humnoota waraanaa mootummaan meeshaa waraanaa bireeniin itti dhukaafamuun ajjeefamuu ishee gabaafamaa ture. Loltoonni mootummaa ajjeechaa kanaaf himatamanis riphee lolaa, milishaa fi poolisii kanneen jedhaman ta'uu barameera. Ajjeechaa kana amanee fudhachuuf ayyamamaa kan hin taane qaamni mootummaa bakkichaa yeroo sanatti lolli waboo fi waraana mootummaa gidduu waan tureef rasaasa kamiin akka rukutamte beekuu hin dandeenyu jechuun ofirraa qolateera. Miseensonni maatii fi hawaasni bakkichaa garuu waraana mootummaan ajjeefamuu himataniiru. Inumaa loltoonni mootummaa akka dirree shaakalaatti nu fudhatanii rasaasa nutti dhukaasuun barnoota walii kennaa jiru jechuun hawaasni himate. Maddi oduu kanaa BBC'n hawaasa naannichaa maatii dubartii ulfaa wabeeffachuun akka gabaasetti loltoonni mootummaa bakka dhukaasni hin jirre bakka nagaatti rasaasaan ajjeesuu mirkaneesseera. Ajjeechaa naasisaa kanas ta'ee jedhanii beekaatuma akka raawwatan malee ajjeechaa dingataa akka hin taane himame. Bakkicha yeroo sanatti lolli akka hin turretti kan mootummaan himuuf yaale tasayyuu waraanni naannoo sanatti adeemsifamaa kan hin turre ta'uu uummanni himeera. Ajjeechaan kun maal na dhibdee fi naasuu namummaa dhabuurraa madde jechuunis komataniiru. Odeessa keenya itti aanuun ejensiin geejjiba Oromiyaa poolisii tiraafikaa 189 irratti tarkaanfii naamusaa fudhachuu beeksise. Biyya keenya Oromiyaa keessatti rakkoowwan ulfaatoo hawaasni ittiin dararamu keessaa tokko rakkoo geejjibaa ture. Biyyattii keessatti nageenyi tiraafikaa laaffachuurraa akka ka'e balaan konkolaataa akka malee hammaateera. Kanaan alattis uummanni baasii taarifaan ala kaffaluuf saaxilamuu isaa kan eeramu yoo ta'u, hawaasni baadiyyaaf magaalaan saamicha gama sanaan jiru akkaan kulkulfatee himatus hangas mara furmaanni itti laatamee hin jiru. Kanaan wal qabatee qophii irratti galgala edaa keessummaa ta'uun kan dhiyaatan hoogganaan ejensii geejjiba Oromiyaa Daani'el Charinnat rakkoo gama geejjibaa furuuf hojjetaa akka jiraneeran. Komii uummanni daballii taarifaa seeraan alaa ilaalchisuun dhiyeessuuf sababa rakkoo naamusaa poolisii tiraafikaa 189 irratti bara kana tarkaanfii akka fudhatan himaniiru. Akka hoogganaan ejensii geejjibaa kun jedhanitti adeemsa poolisoota aanna keessatti hirmaatan sakatta'uu taasisaniin poolisa tiraafikaa 11tu harkatti qarshii fudhatu qabamanii hidhamaniiru jedhan. Rakkoowwan kun rakkoo gama geejjibaa jiru furuuf gargaaraa jechuun eeran. Isaan akkana haa jedhan malee ammallee bakkeewwan hedduutti tiraafikaa fi konkolaachisaan walii galtee addaa tolfachuun baasii humnaan oliif uummata saaxilaa akka jiru barameera. Rakkoo geejjibaa furmaata dhabe kanaanis uummanni gidiraa arguun itti fufeera. Yaada hawaasaa OBN irratti laatamee tureen uummanni gatii taarifaa dachaa kaffaluuf dirqamu. Bakkeewwan kaanitti ammoo konkolaataan inumaa bakka dhaabbatanii fi ofi isaanii hayyamamne dhaabbatanii akka fe'an eeramaa ture. Hanni gama sanaan jiru akka malee uummata rakkisuu isaas hawaasni komateera. Rakkoo hawaasaa akka taarifaan alaa konkolaachiftoonni uummata kaffalchiisan akka beekan kan kaasan hoogganaan ejensichaa sababoota hanqina boba'aa faalli kun akka uumamu himan. Kana malees konkolaachiftoonni meeshaan konkolaataa dabalaa jira ka jedhurraa gatii fe'isaa dabalatuu jedhan. Kana furuufus hojjetaa akka jiran obbo Daani'el Charinnat himaniiru. OBN qophii jedhamu kan rakkina uummataa hanga ta'e saaxiluu irratti hojjetu torbaniin aangaa'ota qabatee dhiyaata. Sagantaa kana irratti qaama aangaa'otaa dayeeffachuun uumamu hangam biyya kana miidhaa akka jiru miidiyaa kanaan saaxilama. Aangaa'onni yakkii isaanii safaramee hin dhumne ragaa qabatamaan utuu gochi isaanii miidiyaa kanaan agarsiifamuu kanneen haalan hedduutu qophii kanaaf keessummaa ta'ee dhiyaata. Ta'us furmaata argamsiisuu irratti aangaa'ota yakka dalagan seeraaf dhiyeessuun baratamaa ta'uu dhabuun ammoo komii uummataa isa olaanaa ta'e itti fufeera. Oduu keenya birootiin daandiin qilleensaa Itoophiyaa buufata xiyyaaraa guddaa jedhee moggaasee ijaaruuf baankii misoomaa Afrikaa waliin walii galtee mallatteessuu ibse. Daandiin qilleensaa Itoophiyaa naannoo Oromiyaa magaalaa Bishooftuutti naannawaa buufata xiyyaaraa Abuuseeraa ijaaruuf kaleessa baankii misoomaa Afrikaa waliin walii galtee faayinaansii taasise.
Daandiin qilleensichaa fi baankiin misooma Afrikaa waliigaltee faayinaansii mallatteessuu isaanii miidiyaan mootummaa faanaan gabaaseera. Sirni waliigaltichaa walitti qabaan boordii daandii qilleensichaa Leetinaal Jeneraal Yilmaa Mardaasaa, Ministeerri Maallaqaa Ahmed Shiddee, Pirezidaantiin Baankii Misooma Afrikaa Akinwumi Adeesii, Ministeeronni biyyoota Afrikaa adda addaa fi dippiloomaatonni akkasumas hooggantoonni adda addaa bakka argamanitti gaggeeffame. Akkaataa waliigaltichaan baankichi hojiiwwan faayinaansii piroojeektichaa bakka bu'ee akka hojjetu eerameera. Buufanni xiyyaaraa guddichi haaraan naannoo magaalaa Bishooftuutti ijaaramuuf jiru kun bakkeewwan ka'umsa xiyyaaraa 4 fi bakkeewwan ammayyaa tajaajila imaltootaa fi fe'umsaaf oolan of keessaa qabaataa jedhame. Ijaarsi isaas boqonnaawwan 5 kan raawwatamu yoo ta'u, ijaarsi boqonnaa jalqabaa yoo xumuramu imaltoota miliyoona 60 keessummeessuu danda'a. Guutummaatti ijaaramee yoo xumuramu ammoo dandeettii imaltoota miliyoona 100 ol keessummeessuu kan qabaatu yoo ta'u, kunis wiirtuuwwan aviyeeshinii addunyaa keessaa tokko akka ta'u addeeffameera. Kunis galmoota gurguddoo daandii xiyyaaraa kanaa akka bara 2035 keessaa isa tokkodha jechuun ibsame. Piroojeektii guddichi kun bu'uuraalee misoomaa daandii baaburaa fi daandii saffisaa qindaa'aa kan magaalaa Finfinnee wal quunnamsiisuun sosochii imaltootaa fi tajaajila fe'insaa mijeessan akka of keessaa qabaatu seerameera. Piroojeektiin buufata xiyyaaraa Abuuseeraa ajandaawwan gamtaa Afrikaa bara 2063 fi galmoota gurguddoo gabaa geejiba xiyyaaraa Afrikaa waliin kadeemu yoo ta'u, kunis walitti dhufeenya Afrikaa keessa jiru ka guddisu, ardittii addunyaan kan walitti hidhu, yeroo imalaa ka xiqqeessuu fi walitti hidhamiinsa dinagdee ka jajjabeessu akka ta'e ibsameera. Piroojeektiin kun lafa hektaara 3,975 irratti kan ijaaramu yoo ta'u, baasiin isaa doolaara miliyoona 10 ta'a. Ijaaramee yoo xumuramus humna aviyeeshinii biyyattii dachaa 4 guddisaa jedhame. Bakka bu'oonni biyyoota Afrikaa adda addaa daandii qilleensichaa damee aviyeeshinii ardiitti sadarkaa addunyaatti dorgomaa taasisuuf kan gargaaru ta'uu fi mallattoo Pan-Afrikaanizimii ta'uu dubbataniiru. Pirezidaantii Baankii Misooma Afrikaa Akinwumi Adeesii gama isaaniin tumsaa fi deeggarsa ministeerri muummee Itoophiyaa Dr. Abiyyi Ahmedii fi mootummaan isaanii baankichaaf kenneef galateeffataniiru. Kun ta'ee piroojeektiin qonnaan bultoota Oromoo kumootaan lakkaa'aman lafa isaanii irraa buqqaasaa jiru kun uummata biratti mufannaa guddaa uumeera. Qonnaan bultoota bakka jedhame kanaa buqqa'aa jiraniif kaasaa ga'aan laatamuu dhabuun ammoo inumaa madda qeeqaa isa olaanaa ta'uu irraa dubbatamaa tureera. Oduu keenya itti aanuun hir'ina bu'uura misoomaa irraa kaka'e Itoophiyaan dhaabbilee maallaqaa kiriiptoo irratti bobba'aniif eeyyama kennuu dhaabde. Itoophiyaan hanqina bu'uuraalee misoomaa sarara elektirikaa guddaa dabarsan irraa kan ka'e dhaabbilee maallaqaa kiriiptoo jechuun qabeenya maallaqaa dijitaalaa waa hidhata dhokataan socho'uuf kennu dhaabuu beeksifte. Akka ragaa ifoomeetti sammaan kana dhaabbilee maallaqaa kiriiptoo biitkooyinii jedhaman 25 Itoophiyaa keessa akka jiran kan himame yoo ta'u, dhiyeessa humna elektirikaa gaafii gatiin isaa bushaa ta'uun ibsame. Itoophiyaa keessa jiru ilaalanis dhaabbileen maallaqaa kiriiptoo biroo 20 hayyama gaafataa turan jedhameera. Dhaabbanni humna ibsaa Itoophiyaatti dhiyeessii tajaajila humna elektirikaa dhaabbilee kanaaf dhiyaatu kaffaltiin isaa sharafa biyya alaan kan raawwatamuu fi humni dabalataa maallaqa fooyya'aaf mala ittiin dhiyaatu ta'uu ibsuunsaa ni yaadatama. Haa ta'u malee ogeeyyiin dhaabbilee maallaqaa kiriiptoo kanaaf humni elektirikaa ooluu kan ibsame ol ta'uu akka danda'uu fi dhiyeessa humnaa akka biyya keessaa akka miidhuudhas jechuun akeekkachiisaniiru. Dhaabbanni maallaqaa kiriiptoo biitkooyiniin bara baajetaa 2017 galii doolaara miliyoona 300 fi miliyoona 38 ol alergii humna ibsaa irraa Itoophiyaan argattee irra caalaan gurgurtaa humna elektirikaa dhaabbilee maallaqaa kiriiptoo irraa ta'uu ibseera. Oduu keenya birootiin Anjeeliinaa Joolii ogeettiin fiilmii Holiiwud hospitaala Qidduus Phexros daawwatte. Hojii tumsa gargaarsa namoomaan kan beekamtu Anjeeliinaa Joolii ogeettii fiilmii dhaabbata Holiiwud kaleessa Finfinneetti argamuun hospitaala Qidduus Phexros daawwachuu ishee miidiyaaleen gabaasaniiru. Daawwannaan ishees namoota dhibee sombaa qorichaan wal baree rakkataa jiran ilaaluu fi bakka gargaarsi namoomaa barbaachisu adda baafachuu akka ta'e gabaafame. Akka hospitaalli Qidduus Phexros ibsetti daawwannaa isheetiin Anjeeliinaan giddugala tajaajila yaalaa MDR-TB laaboraatoorii fi namoota yaalaaf hospitaalicha dhufanis irraa deemuun daawwatteetti. Kanaan dura bifuma wal fakkaatuun Anjeeliinaan hospitaala kana daawwattee ka turte yoo ta'u, daawwannaa ishee sadarbee as fooyya'ina hospitaalichaa keessatti kan mul'ates ajaa'ibsiifattee jirti. Yoo gargaarsi dabalataa taasifameefis hospitaalichi tajaajila fooyya'aa kennuuf sadarkaa gaarii irra jira jechuun dubbatte. Itti dabalees tajaajila gargaarsa yaalaa fayyaa dhibee sombaa dhaabbatichi kennaa jiru
baay'ee ajaa'ibsiifachuu ishee hospitaalli Qiddus Phexros ibsee fuulduraafis koree fayyaa addunyaa Global Health Committee irraan gargaarsa barbaachisu akka taasiftu ibsuu ishee ifoomseera. Hojii raawwachiisaan hospitaala Qiddus Phexros Dr. Abrahaam Asheetuu Anjeeliinaa Joolii tumsa isheen dhibee sombaa lafarraa balleessuu fi to'achuuf taasifteef galata dhiyeessanii jiran. Egaa dhaggeeffattoota Keelloo Miidiyaa odeeffannoon guyyaa irraa of harkaa qabnu kan hangammaa dhaggeeffattan ture. Qophii Keelloo hafe waliin turtii gaarii.